Ermeellaan Abrahaam sapiraayisii gootee Ruuttaa fi Buziyyeen dhiifama wal gaafatanii garuu achitti Ruuttaan dhiifama namoota sanaa garaa isheerraa barbaaddee osoo hin taane Abrahaam abbaa mucaashiitii deeffachuudhaaf akka isheen xaratii gootu sirrittiidhaan kanarraa ifudha jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessaan isiniin jechaa. Egaa Ermeellaanii mana kiraa keessan ture, mana kiraa keessattis immoo xiqqoo turte, maaliif mana keetti hin galtu naan jechaa ture Abrahaamii. Innis immoo kanneen akkas gochaa turee fi mana Abrahaamitti dhiyoo ture. Amma garuu wanti hundumti isaayyuu gara sirraa'utti wanta deemee jiruu fi anis immoo mana kiyyatti galee too jira. Yeroo jalqabaa garuu keessan ture, hojiidhuma galeen itti rafadha jedheenani malee wanta biraa miti. Isa kanaafiyyuu Abrahaam garuu hin beeku lookeeshinii ergeeraa fi lakkoofsa manaas itti meeraa nan gammachiisa jedheen nan amana jettee innis egaa hin dhufe. Yeroo inni dhufutti gobaziidha shinooyyee egaa bummi gootee achi bakka ishii yaaddetti hin taaneef natti fakkaatee daawwachiiftee dhugaa dubbachuuf addadha, manni addadha, wantoonni garaa garaa jechuudhannaayi. Ani yeroo tokko beektu shamarreen biyya arabaa nu yaade jechuudha. Dhiirri akkasii dhiirri akkanadha inni jechuudha. Kinoonni biyya keessa taa'uyyuu jechuudha waan addaa hojjeteetu mana ajaa'ibaa ijaaree jiruu addaa kinoo akkasittidhaan dhiira sapiraayisii godhaa jechuudha. Inni barbaachisu namni sun namaaf ta'uudha gaayii. Kana biraan kuni ammayyuu ta'eera taanaan egaayii sodaachisaadha waa'een Ermeellaa fi Abrahaamii. Abrahaam garuu egaa ni faanaan ta'u Ruuttaa faanaa wanta darbin yaadadhaadha. Ruuttaan har'ayyuu immoo ta'eera taanaan abdii irraa hin kutanne. Injiraadhu jaalallee koo jalqabaa abbaa mucaa kootii dhabee jechuudhaan kallattii garaa garaadhaan shoora taphatti. Soorri ishiin taphachaa jirtus immoo isumaan deeffachuudhaaf akka ta'edha. Egaa kanii dubbatamaa jiru. Abrahaam immoo shirraa fagaachuudhaa fi kallattii garaa garaadhaan xiratii godhee shirraa adda bahuudha kan inni barbaadu jechuudha. Ani tirii keessa ciqiccikee keessa jiraachuun nagahee umurii koo kanadhaanii mataan narraa malaaxee shibatii baasuutti jira. Nagahaa jiruun jedhee akka inni dubbatee ni beektu. Obboleessi isaa immoo ifaanii Ruuttaadhaan alatti jireenya hin qabdu hatii mucaan abbaa malee hin guddatu jechuudhaani shoora guddaa taphachaa jira jechuudha. Haa ta'u malee dhufee manyataa beetis daawwachiiftee ajaa'ibsiifatee dinqisiifatee qimamee kiyya jechuudhaani isiniin jechuu jaaladha. Dhuguun qimamiidha mucaan akka laalimee nuuf qannee gooftaa koo jiimii galchee kinoo akkas ishii goggodhe ka Abrahaam isiniin jechuu jaaladha. Bakka baay'ee hangana kan hin jedhamne maal yaaddeet akkana gochuu dandeesse maalidhaayii kan inni jechaa ture. Gaana rifadhee dubbachaa jira. Gara mana hakimii deemuufan jira jechuudha. Innis immoo ilkaan baafachuudhaaf obboloota koo waan dhumti dhukkuba ilkaan isiniin hin gahiini. Ani biyya arabaa keessatti gaayii ilkaan 5 dhabuufan jira. Shanaffaadha jechuudha. Meenaa kadhadhaa seexanni ilkaan irraa fixuuf kan ishiin kaayeffattee waan ammoo jirta miqanyaan koo kanii sirraa haadhumu dooluu ta'e kan jettuyyuu jiraachuu dandeessa nan beeka. Hin ta'u garuu ani hin ta'u nan beeka miqanyaan akka jirtu. Qaaliiwwan kiyya kaniin kana dubbachaa jiru isiniin jira. Akkuma waan gaggaarii mana nuu kennite, konkolaataa nuu kennite, carraa garaa garaa keessa biyya arabaa nu galchite, ija nutti goote xabaasaas nu biraa qabdi jechuudha. Kan ittiin ishiin dagannee gaariis yaraas isiniin jechuu barbaadeenanii. Gara Ruuttaattis immoo egaannaan dhufu bakka toniyyuu achiyyuu hin gahiini. Ermeellaan buna sii danfisaa kana booddee alaa nyaattu alaa nyaachaa turre shiroo gaarii jedhee jechuudha. Abrahaam immoo egaa haaluma jiraachuu barbaada hoteela keessa minaamna jennaan ani meekireeffadhee baheera indee hanga kanatti wal dhosi ture maa jechuudha. Natti himne minaamna jechaadha jechuudha kan ishiin turte. Innis immoo mi'aan guuttanne kanaafidha. Manas immoo qaba. Inni immoo naaf hin xumuramne birri isaa immoo kaffalee xumuree fixeetoo jira jedhee jechuudha. Dhuguma akkaidha yoo Abrahaam ariifatee gaalatti galee ariifatee nama gaalatti galee ni fakkaata. Innaa sanas haa ta'u kana baay'ee namatti tola jechuudha. Bunnis manatti danfaa, misaas manatti nyaattaa, kidifoo, qurxii akkasumas immoo maal jettee shiroo naana jetteen baqqaayii. Moggoste jechuudha. Abbaa manaa fi bakka allaqaa suura manatti laxxafatte. Isaan kun immoo asii immoo jechuudha Abrahaamin deebisuudhaaf shoora guddaa taphatu. Sana booda egaa ifaanis
nutti araaramu yookiin immoo obboloota Abiraamitti araaramuu qabdi kan inni jedhee baay'ee araaramuu isaanii baay'ee namatti tola. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu immoo ani hin beeku jechuudha. Isa kana ani hin beeku. Ana keessaa harkaan qabu wanti Waaqayyo godhe hin beekamu. Waan abbaan sun jaalatee godhettis ani maaf akkas godhe jechuun danda'u mirga isaaniiti wanta ta'eef jechuudha. Achii fixeera jedhee asitti dhufeera waan ta'eef garuu immoo ani hin beeku. Mucayyoon kun immoo miidhamtuu reesiniin jechuu jaaladha. Ruuttaanis immoo achi abdiin kutanne nama abdii kutatee ni fakkaatti jechuudha. Garuu haasaa ishee kaleessatti miti. Efaanis immoo Dassitaa bira dhaqee Dassitaadhaan kana booddee Ruuttaa faana ta'ii maal hojjechaa jiru garuu Oromoo ko isinii galee jira nanaan galee naaf ifan taane dhugaa dubbachuuf naaf ifan taane isa dhugaan isiniin jedha wajjiniin ta'ii namni sadaffaa dhufee Ruuttaa faana hin ta'iini Abiraan faana walitti deebisuudhaaf jennee hin danda'amne jechaanii ture asitti immoo ishiidhaan akkas jechaa ture ishiinis immoo tole minaamnechaa ture garuu immoo viidiyoodhaafis ta'uu danda'a. Bakka viidiyoofis ta'uu danda'a. Baazawee Ruuttaa fi Efaa waliin galee jechuun dandeenyu baazawee walii galaniiru jedhee nana maanaanii jechuudha. Na garuu Ruuttaan jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Na gaddisiiste baay'ee tokko jechuudha. Inni ishiin dhattee Hermeellaa dhiifama gaafachaa turte. Inni ishiin dhattee kennaas baattee kennaanis immoo Abiraamin sossobuudhaaf dhattee maal kan ta'aa jirtu jechuudha. Isumaan deeffachuufi. Afaan hin jetti malee Ruuttaan keessa ishiitii Abiraam hin baane. Abiraam hin baane. Nama jechuun akkamitti waan amma kanaa namarraan gahee namarraan raawwatee har'ayyuu garaarraa kutachuu. Inni dammoo baay'ee tokko gaabbira jettee yeroo sana balleessaa tokko duwwaa balleessee ati akkas naan jechuu kaanis akkas sin jechuu yeroo sana calle jedhe akka xinnummaa kootiitti dhiisuun qabaayyuu hin dhiisne isa kanaaf iyyuu jettee dhiifama ofirraa buuteetuma inneetuma mannaa gaafattee Efaanis immoo yoo mana Ruuttaa dhaqee lu'uuliin gaafadhee wanti biraa hin uumama jettee iyyaadiin kan inni jedheen jechuudha. Maa jala kaa ishee asitti immoo akka ishii waan tokko yaanne maa jala kaaree araarsiyooti jechuudha. Innaa ani dhugaa isiniin jedhani Ruuttaa yoo osoo hin taane jechuudha. Anamma Meerii fi Daaniin kun waanumatti isaan hojjetan anaanaaf hin galle jechuudha. Isinii galee naaf hin galle. Isaan immoo walii galanii walii bilbilanii walii naasaaniit hojii isaanii hojjechaa jiru. Sin garuu as irratti jechuudha nuyi qimamoota mana madaamii nu jabeessaatii wal jabeessaatii nama wal godhaa wal guddisaa wal kaasaa Oromoo mandara namaa jala jechuudha. Sanyii namaa bira jalaa bira hin kaatinaa. Dhugaan siniin jedhe bakka bilbila lama qabda shamarran biyya harabaa hundi ishii bilbila lama qabdi waayii fi kutaa keessan keessa teessanii dhaggeeffatu maal qaba yoo nu jabeessitan annaasa kana siniin jedhe gooftaan koo sinaa eebbisu.